Aanulee tiyuu aanulee godaannisa seenaa. Haa caaluu hacee koo ilma sabaa onnee saba kanaa maatiif ilmoo keetti maal dhaamtee baate manaa maal dhaammattee deemtee dhala kee kichuu keetti maaluma himattee qaqqaalee michuu keetti weellistoota Oromoof mee maal dhaamtee adaraa warra kaayyoo kee milkeessuuf reefu jalqaban karaa hatoo miidhagsuu malee hin beektu seenaa faaluu qeerroo qarreessi waamu dubbadhu kaa haa caaluu duroo callisuun beektu hiyya lammii dhageessee har'a hoo maaltu ta'ee garaa jabaattee teessee saba Oromoo si waamaam alaabaa kee mirmarsee qeerroof qarreessi waamu dafqa dhiigaa firfirsee har'a raawwatee laata maalan jiraan kee suni gadoo garaa of keenyee si bo'aa jirra nuuni seenaa lallabuu keetu si ganee laata tarii kan baatee achiin haftee nu dhoffattee marii nyaa jabaa guddattuun deesse goota afaan kiirolee gumaa kee baasuuf jira qeerroo qarreessii lolee hangafticha ilma hayyuu qaalii saba isaaf dawaa beekaa ilma Oromoo raagduu seenaa adawaa siin maaltu malu aceekoo atoo jirtaan bakka hundaa goota gaafa hundumaa yaa sanyii warra guddaa akkasiif gamte hin beekneem finfinnee jirta seeni dhufuu kee eegne malee du'a kee arguuf feeni maal goona ree sanyii koo gadi galootu si nyaate mee maal abjootte laata gaafuma manaa baate si of biraa dhabnuyyuu kaayyoon kee nu harkaan buune laphee Oromoo keessas atammaanii jirtan duune seenaati aggaamtes siif hin hafu nutu kaasa sabni kee martuu waltaanee gumaa kees nutu baasa hilmoo kees harkaan qabnee farda seenaa kee yaamna handhuura finfinneerraa siidaa kee gassii dhaabna har'a lubbuun dhabamtus kaayyoon kee yoomoon duutu nagaatti tokkicha koo boolla kee boognaa guutu har'a lubbuun dhabamtus kaayyoon kee yoomoon duutu nagaatti tokkicha koo boolla kee boognaa guutu.